barattoota keenya ani maqaan koon Nugusee Barraa Gammadaan jedhama. Qindeessaa hojjetaa misooma baadiyyaa ganda Waltayii Maagidaati. Iddoon nuti amma itti argamnu godina Baalee aanaa gobbaa ganda Waltayii Maagidaati. Akkuma beekamu godinni Baalee aanaan gobbaa oomisha qamadiitiin baay'ee beekamoodha. Kanaaf qophii maasii qamadii haalli itti qophaa'u isinitti mul'ifnaa. Qonnaan bulaa adda duree maatii obbo Taammiree Tasammaatti isin dabarsaa nufaana bu'a. Nagaa galata waaqa nagaa wayyuma nagaa jirra galata waaqa. Qophiin lafa qonnaa kun maal fakkaata? Qophiin lafa qonnaa yaa'u qonnirra jirra. Yaa'u lafa kana lafa qamadiidhaaf qopheessine lammaffaa qonne sadaffaafis yaa'u qonna fuulduratti waan qonnuuf bultii qorshanii bichaata fa'a lafa qamadii kun akkatti bilcheessinee jirra. Tole obbo Taammiree gaariidha. Kaayoon nuti guyyaa har'aa isin biratti argamneef qophii maasii qamadii. Akkaataa itti qophaa'u muuxannoo isinirraa fudhachuu dhufne isin bira dhufne waan ta'eef hayyamamaadha? Hayyamamaadha. Maal waan muuxannoo qabnu isin agarsiifna. Hayyamamaa ta'uu keessaniif galatooma. Obbo Taammiree qophiin qonna maasii qamadii maal irratti hundooftanii qopheessitan? Gosa biyyoo keenyatti irratti hundoofne yaa'u haftee bara tareerraa maasaa keenya irratti hafeerraa. Tabiraa immoo iyyuu. Baay'ina aramaa maasii keenya irratti haftee lafa maasaa keenyatti irratti qophii qophoofne eegas immoo arama uba taate arama sanis haala roobaatti irratti hundoofne maasaa keenya yaa'u haala roobaatti irratti hundoofne qopheessina. Akkuma isin nu ibsitan qophiin qonna qamadii wantoonni inni irratti hundaa'u tokko gosa biyyoo irratti hundaa'a. Fakkeenyaaf biyyoo gurraacha jiraa, biyyoo daalacha jiraa. Biyyoo diimaa jira. Isa kana keessatti garuu biyyoon gosa hedduutiin jira waan ta'eef inni kun keessattuu biyyoon gurraacha kana irratti marsaa tokko hanga shanii deemee kan qotamu waan ta'eef inni biroo immoo kan nuuf kaftan haftee oomisha bara darbe. Fakkeenyaaf qamadii bara darbe irra haamame akkuma irra haamame booda jiidhinsi osoo hin xumuramin dafamee akka qotamuuf yeroo gabaabaatti gara kompoostii akka nuuf jijjiiramu kan nuuf kaftanidha. Inni sadeessan immoo baay'ina aramaa ooyiruu keenya keessa jiru irratti hundoofnee akka yeroon qophii qonnaa keenya akka qopheessinu kan nu kaastan akkasumallee haala roobaa keenya irratti hundaa'ee roobni keenya amma amma deddeebi'ee kan nu roobu yoo ta'e lafa keenya nu harkaa bulcha waan ta'eef deddeebi'ee akka qophaa'u nu kaastanii jirtanii. Amma immoo qophiin qonna maasii qamadii marsaa meeqa akka qottanii fi guyyaa meeqa. Addaa fageessitanii akka qottan nuuf ibsuu dandeessanii? Qonnaa qamadii yeroo sadii haga afurii haga shaniittillee qonnaa. Warirraa immoo fageenyi isaa 21 haga torban sadiittillee warra fageessinii qonna. Marsaan tokkoffaan oomishni irraa ka'ee odoo jiidhinsi isaan gadhiisiin qonna. Tole marsaa lammaffaa akka lafti keenya roobni roobee jiiseen qonna. Marsaa sadaffaa haga arfaffaa. Haala roobni roobee fi haala aramaa bahee irratti hundoofnee qonna. Marsaa shanaffaa torban tokko dursineet qonna. Tole baay'ee gaariidha obbo Taammiree. Akkuma isin nu kaaftan qophiin qonna maasii qamadii keenyaa marsaa sadii hanga shanii qotamuusaa akkasumas sentimeetira 30 hanga 40 gadi fageessanii qotamuu akka qabudha. Torban sadii hanga 4 jettanii inni sunis bulii 21 hanga 28. Akka qotamu nu kaaftanii jirtanii baay'ee gaariidha. Kan itti aanu marsaan tokkoffaan kan qotamu akkuma oomishni irraa ka'een osoo jiidhinsi lafaa hin gadhiisin qotamuu qaba. Marsaa lammaffaan immoo egaa roobni roobee lafa keenya jiise akka qotamu nu kaaftanii jirtan. Marsaa sadii hanga 4 haala roobaa fi baay'ina aramaa keenya irratti hundoofne kan qotamu ta'uusaa nu kaaftanii jirtan. Inni dhumaa immoo marsaa shanaffaan osoo facaasaan hin ga'in duratti torbee tokko dursinee lafti keenya akka qotamu nu kaaftanii jirtanii baay'ee gaariidha. Kanatti aansuudhaan kallattiin qotiinsa lafa keenyaa kam ta'uu qaba? Kallattiin qonna keenyaa yaa'u lafti roobni illee waan jedhuuf lafti kun dalgee waan qotamuuf lolaan illee roobni biyyoo illee waan qabtuuf
dallee waan qotamuuf haalli isaa akkuma kanatti qotamaa jechuu barbaada. Tole, botaan miree gaariidha. Akkuma isin nuu kaaftan haalli kallattiin lafa keenya itti qotamu sababni isaa gubbaa kana roobni ka roobee lolaan ka dhufu yoo ta'e akka dhiqamee hin tarreef as keessatti akka hafuudhaaf bishaan lolamee dhufe sun akka nu hafu dalga qotamuu qaba. Isinuu nuu kaastanii jirtanii inni kun itti fufamuu qaba. Baay'ee gaariidha. Lafa sirriitti qopheessuun faayidaa maal nuuf qaba? Namni hundinuu akkanatti lafa ofii maasaa ofii qortee bilcheessee qopheessee facaafatee bu'aa gaarii arga. Uummanni martinuu akkanumatti ilaalee kanarra bu'aa gaarii argachuuf lafa ofii qopheeffachuu qaba. Lafa qopheessuun oomisha gaarii baasee akkaataa inni oomishni ittiin guddatu akka ta'uuf haftee midhaanii tan duraan irra turellee haftee midhaanii kun akka xaa'ootitti waan fayyaduuf arama midhaan guddina midhaanii akka fidu. Hiddi biqilaa keenyaa akka sirriitti akka wanna jedhe dhalee jedhutti akka barbaadutti dhala akka dhalee oomisha guddaa akka nuuf fidu lafa deddeebisanii qotuun yaa'u bilcheenna isaa eeganii dura yaa'u lafti aramaan eega keessaa badee oomisha gaarii akka kennu nu fayyada jechuudha. Yaa'u bishaan akka qabatu lafti keenya hoo bilchaatee aramni keessaa badee akka bishaan qabatu nu gargaara. Lafa keenya sirriitti qotuun haala salphaa ta'een biqiltuu keenyaaf baay'ee bu'aa guddaa qaba. Inni biraa immoo jiidhinsi roobaa haala salphaa ta'e qabachuu danda'a lafti suni. Inni itti aanu immoo oomisha hafteen keenya irraa ka'e sun eega qotame haala salphaadhaan bosomee gara kompoostitti akka nuuf jijjiiramu guddina biqiltuu keenyaaf illee lafa keenya irra deddeebi'anii qopheessuun guddina biqiltuu keenyaaf illee baay'ee murteessaadha. Dhala biqiltuu keenya illee sirriitti gadi fagaatee dhalli isaa baay'atee oomisha keenya daran olaanaa akka nuu kennamu kaaftanii jirtanii. Tole, botaan miree muuxannoo guddaa nuu dabarsitanii akkanatti sa'aatii keessan aarsaa gootanii nuu kennuu keessaniif muuxannoo keessan fudhanne kana immoo qaama jiruuf akka dabarsinu galatoomaa isin jedha. Fayyaataa galatoomaa. Wanti ani isin yaadachiisu qabxiiwwan ijoo ta'an tokkoffaa qonnaan bulaan keenya marti isaa wal fakkaatee tiraakteeraan qotuu dhabuu danda'a waan ta'eef kun qotiyyoodhaan qota waan ta'eef marsaa 3-5 akkasumas seentimeetira 30-40 gadi fageessanii qotamuu akka qabudha. Ammaffaan marsaan qonna keenyaa tokkoffaan kan qotamuu qabu akkuma oomishni irraa ka'ee osoo jiidhinni gadi dhiisin qotamuu qaba. Marsa tokkoffaan kan qotame kun jiidhinni isaa osoo gadi dhiifamiin akkasitti akka qabatee taa'uudhaaf marsaan tokkoffaan karaa nu gargaara. Dhibee fi ilbiisa adda addaa akka du'uudhaaf yeroo gabaabaatti akka qotamuudhaaf nu gargaara. Sababa kanaaf marsaan tokkoffaan akkuma midhaan irraa sassaabame kan qotamuu qabu. Hafteen midhaanii sun yeroo gabaabaatti akka bullaa'uudhaaf yookiin bosbosuudhaaf nu gargaara. Marsaa lammaffaan kan qotamu roobni keenya roobee lafa jiisee qotamuu qabaadha. Inni biraa marsaa 3ffaa fi 4ffaan haala qabatamaa biyyee aramaa fi naannoo irratti hundaa'ee guyyaa 21 hanga 28 walirraa fageessuun kan qotamuudha. Marsaa 5ffaan kan qotamu osoo facaasan hin ga'iin duratti torbee tokko dursinee qotamuu qabaadha. Oorruun keenya walqixxaatee qophaa'uu qaba. Inni biraa immoo naannoon keenya biyyee gurraachatu jira waan ta'eef biyyee kootichaa kana irratti bishaan kuusuudhaan ta'ee meeshaa bishaan xuruursuudhaan fakkeenyaaf kan akka aayibaarii biibeemii fayyadamuudhaan bishaan isa keessaa hanga ta'e hanga ol ta'e keessa xuruursuudhaan kan gargaaru ta'uu isaa kan inni itti fayyadamne biyyoon kooticha keenya kun haala salphaatti bishaan of keessatti qabata waan ta'eef isa kana oomishtummaa keenya akka nurraan hin dhibneef meeshota aayibaarii fi biibeemii kana fayyadamnee isa kana warruu keessaa akka xuruursuu qabnu. Inni biraa immoo lafa ol ka'iinsa qabu ta'ee bo'o bishaan keessa xuruursuudhaaf 2-5% ol qabuudhaan bishaan keenya keessaa xuruursuu akka qabnu nu barbaachisa waan ta'eef jechuudha. Galatoomaa Fayyaataa Nagaan Turaa.